Agifatut kopi radio saganta sagale misracho yoya bakajirtanut ararri nageni fi harjumman goftaken Yesus Kristosi almasih isa isinif habayatuti wiyarda senaduga jirata biya Nigeria kante Emmanuel Amos kabanni isinif yanerra Emmanuel Amos gofta Yesusit oso amanehin fayin duratti ergama setanate isan jirenya dukana sukanni isa kesa debars wan hujjata ture Mala setan ni kristiano to balesuf ratojatu nuf didesa nutahima. Dubaragarum, akamit akagara gofta Yesus, bekisat, isatamanisat akarufi. Achin duba, hala si oli fi achijuru hundarge. Achin duba mu gara motuma wakati. Motuma samayi kan wara gofta Yesusit amanane, isa hordofa, akasagaledu bikonko isajratanef kopa es arge. Kan hunduma bod, dua kae, duga arge kan, duga bay, isinif kabani dianerra. Barum sakudda jirenya afta jajala kesa niftaw irra argattan jenni abdigu tukabna. Sena kana kutaa daddaatin isinif deessa jiraachun kenya niyadatama. Kutaa nittaan jiru akkasitti isinif diyata. Obsan hagat umaattinu daggeeffadhaan affeerraa kenya jaalalaati. Dursine waaqa kadhanna. Waaqa barabara jirenya nuuf kennite, carraa kana nuuf kennite, ergaat karaa tajaajilaa keetii kanaan. Nuf dabar sita akka dhageenyuuf carraa kana waan nuuf kennitef galanni ulfinniif kabajisiif ta'uuti. Amma kunoo nuus ergaa kana yoo dabarsinu nu gargaari lubbuun yookaan namni ergaa kana dhage'u kamiyyuu seenaa dhugaa kanarraa barumsa guddaa fudhatee jireenyaaf tajaajila isaatti jirjiramni fi guddinni eebbi addaa haa ta'uufi. Namni haarin kan gooftaa Yesuus hin beeknes ergaa kana dhage'ee gara fayyinnaatti akka dhufuuf Waaqa hafuura keetti qulqullichaan isa gargaare. Karoorriif hojiin seexanaa kamiyyuu kan diigame haa ta'uuti. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomi maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiitiin akkas jennee walii galleessi kadhannaa. Ameen. Ifatanii akka deemu na gaafatan. Garuummoo seexanni tokkoyyuu narraan baane. Akkuma duraan dhufe kaan ta'ee deebi'ee. Baay'ee deeme. Haallota waldaa kiristaanaa keessatti ta'an. Guyyaa itti aanu guyyaa jimaataa bakka kadhannaa bulanii kadhatan gara waldaa kiristaanaatti na waaman. Anis hojii nuuf kenname keessaa mana sagadaatti irriba namootatti buusuu gargar qoqqooduu wal dhabsiisuun hojii keenya waan ta'eef ka'ee deeme. Sagantichi faarfannaa faarfattootaatiin jalqabame. Faarfannichis. Humna gooftaa Yesusitiin ala humni biraa humna sobaati Yesus jabaadha kan jedhu ture. Nuutis isa kana isaan waliin faarsine yeroo kana garuu kolfuu jalqabe. Maaliif kolfite yoo naan jettan farfattoota nu dura dhaabatanii faarsan keessaa 30% isaanii yookaan 75% cubbuu hojjetaa warra tajaajilan akka ta'an afuuraan argaa ture. Warri kun haala salphaan harka kiyya keessa akka seenan arge maaliif jennaan. Cubbuu hojjetaa jiraatu. Cubbuu isaanis araara galanii cubbuurraa hin fagaatan waan ta'eef namni jireenya cubbuutiin deddeebi'u kamiyyuu haala salphaa ta'een harka keenya seena. Cubbuun araara hin galamin kamiyyuu nuuf akka balbala seensumaati. Anis kokkolfaa isaan wajjin harka dhawaa faarsuu jalqabe. Asirratti waan tokko isin hubachiisuu barbaada. Kiristiyaanotni yeroo hundumaa kadhannaa araaraatiin sagantaa isaanii jalqabachuu akka qaban. Kiristaanotni yeroo hundumaa kadhannaa araaraatiin sagantaa isaanii jalqabachuu akka qaban dubbachuu barbaada. Yoo cubbuu isaanii araara galanii dhiiga Yesus Kiristoositiin of qulqulleessan ergamootni seexanaa kamiyyuu humna dhabu. Lafa sanii baqatanii ba'u. Bakka cubbuun hin jirretti seexanni humna hin qabaatu. Humni waaqaa dhoggamaaf gufuu tokko malee gidduu isaanii jiraata waan ta'eef. Irra isinii deebi'a isa kana. Kiristaanotni. Yeroo hundumaa kadhannaa araaraatiin sagantaa isaanii jalqabachuu akka qaban isin hubachiisuu barbaada. Kiristaanotni yoo cubbuu isaanii araara galanii dhiiga Yesus Kiristoositiin of qulqulleessan ergamootni seexanaa kamiyyuu humna dhabu. Lafa sanii baqatanii ba'u. Bakka cubbuun hin jirretti seexanni humna hin qabaatu. Humni waaqaa garuu dhoggamaaf gufuu tokko malee gidduu isaaniitti jiraata waan ta'eef. Sagantaa kanarratti dhiibbaa tokko malee hojii kiyya hojjechuu jalqabe. Namoonni muguu. Rafuu jalqaban kaan ijoollee taphachisuu kaan moobaayiliin geemii taphachuu yookaan calliseetuma moobaayilii qaqqabuu kaan waliin haasa'uu nama hamachuu
kan waan bira dubbisu kan saganta dise bahu warri hafan hafura dadaba tokkon faru farsu jalqaban wanti hundumtu garabade namoonni baayyeen akka sagalee waaqaa hin dhaggeeffanne godhisan guddaa milkaa'e antonin waayee isaanitti himee ture waan ta'eef halkan sana saatii lamatti naaf kadhachuuf na beellaman akkuma sagantaa sanatti an seeneen yoosuma dhiiga yesuusii yaamaa kadhannaa jalqaban anillee humna dhabee haala kiyya hundumaa itti hime an miseensa ergamtoota seexanaati hojii isaanii hojjadha abboonaaf kadhadhaati bilisa na baasaa jedheen kana yaadadhii osoo hin ta'in tasuma afaan kiyya keessaa baheeruun dhagge sababni isaas bakki dhiigni yesuusii jirutti hafuurriif ergamoonni seexanaa dhaabachuu of dhossuus hin danda'an isaanis walii galanii humna ergamoota seexanaa waan hidhaniif humna kamiyyuu argachuu hin dandeenye walii galanii humna keenya hidhaniiran waan ta'eef kiristiyaanotni gaafa kadhatan jireenya qulqullummaatiin jiraatanii tokkummaa qabaatanii walii galanii yoo kadhatan aangoo isaaniif waaqarraa kennameen yoo humna keenya hidhan nuti tocho'us hin dandeenyu dhukachuus jalaa miliquus gargaarsa argachuus hin dandeenyu yeroo kana obboleettiin takka kaatee dhaabattee hafuuraan akkas jette namootni kana godhuuf hin malle asi gula hin dhiyaatinaa jette garuu waan isiin jedhuu barbaadde kana namoonni baay'een hubachuu hin dandeenye kiristiyaana cubbuun jiraatu tokkoof seexana baasuuf yaalis baay'ee balaa cimaa qaba boodara namoonni baay'een bahanii adeeman namoonni muraasni garuu naaf kadhachuuf dhufan yoo isaan maqaa yesus gooftaatiin jedhanii naaf kadhachuu jalqaban sagaleen diw jedhu keessa kiyyatti dhaga'amuu jalqabe sana boodas lafarratti kufe yoosuma hafuurotni balali'oon keessa kiyyatti sosocho'uu jalqaban anis garaa kiyyaan lafa jala loohuu jalqabe haala an keessa jiru kanas isaan hafuuraan hubachuu hin dandeenyeeyyu itti fufees humna addaatiin guutamee lafaa ka'ee dhaabadhee isaaniin loluu jalqabe hafuurri hamaanis hafuurri xuraa'aan seexanaa na keessa jirus muraasni na keessaa bahee warra kadhataa jiran keessaa isa tokkotti seene namni sunis ana fayyisuuf jecha isaantu garagalee isaan loluu isaan tumuu jalqabe namoonni kaanis isa waliin yeroo fixuu hin barbaanne isaa fi warra biraa kan sodaatan kutaasan keessaa baasanii gara kutaa farfattootaatti galchuun balbala itti cufan haalli kun hamma ganama sa'aatii tokkootti itti fufe ganama gula anfoon kiyyaa waan dadhabeef caddi jedhe in callise yeroo kanas warri kadhannarra jiran kun maqaa keessan dubbadhaa isin eenyu jedhanii ijaan na gaafachuu jalqaban an garuu calluma jedhe baay'ee na gaafatanii deebii narraa dhabaniin booda hafuurichi ishee gadhiiseera jedhanii kadhannaa godhanii gargari bahan an garuu foon kiyyaan baay'ee dadhabee waan tureef hamma dallaa yookaan dallaa mana sagadaatii gad bahuu hin dandeenyetti baay'ee dadhabe garuu akkuma ta'ee gad bahe akkuma dallaa sana keessaa baheen garuu humna argadhe kun kan ta'eef hafuurotni seexanaa muraasni narraa bahanii turan gara kiyyatti deebuu isaaniitiif sana booda warra waldichaatti tajaajiltoota sanatti baay'ee aare haluu yookaan haaloo baafachuu qaba jedhee murteeffadhe warri kun na arrabsaniiran jedhee of amansiise kanaafuu gara leegoosiitti deeme humna dabalataa fudhadhee miseensota waldaa kanaa hundumarratti haaloo bahuuf murteeffadhe adeemsa gara leegoosiitti gara mana haadiqqoo kiyyaa deemee ariitiidhaan gara leegoosiitti akka deemu itti hime isaan akka turu na gaafatan an garuu didee taaksii qabadhee ba'e osoo gara bakka buufata xiyyaaraa deemaa jirru maqaa dur ijoollummaa kiyyaatiin ni kam jedhee namni na yaame anis maqaa kanaan kan na waamaa turte haadha kiyya qofa turte amma garuu isiin hin jirtu kanaafuu eentu maqaa kanaan na waamaree jedhee ifirra garagalee gara boodaa yoo ilaalu nama tokkochallee arguu hin dandeenye warri bishaan abbaayaa kana keessatti waliin hojii seexanaa hojjennulle maqaa Emmanuel Amos jedhamuun na beekan osoo haala kana keessatti gaaffiin guutamee jiru ammas irra deebiin sagalee ni kam
ammas irra deebitee na kaaduufi kan jedhu dhaga'e. Yoo kana dhaga'u baay'ee rifadhe. Keessi kiyya o'uu qaamni kiyya danfuu dafquu jalqabe. Rifuu kiyya kanas warri taaksii keessaa arganee gaaffii itti uume isaan keessaa inni tokko obbo ati duraan nageeyan turre amma maaltu uumamee akkas ta'ete maal nageeyamootis naan jedhe. Anillee akka nageeya ture bobo mataa tokko iyyuu hin qabu ture jedhee deebiseef. Yoo dabarree magaalaa tokko geenyu if to'achuu dadhabee taaksii keessatti kufe achiin itti fufe namoonni hojjaan isaanii dhedheeraa ta'e lamaan yoo na fudhuuf dhufan arge. Mirgaaf bitaa kiyyaan harka na qabanee karaa yookaan daandii burcuqqoo fi sibiila caccabeen guutamerra naan deemuu jalqaban. Yoo deemnus burcuqqoonii fi sibiilonni kunniin miila kiyya waan kukkutaniif iyyuu jalqabe. Isaan garuu waan tokko yoo hin dubbatan. Osoo itti fufnee deemnu daandii bal'aa tokko biraan baane. Otoo daandii kanarra ariitiin deemaa jirru isaan keessaa tokko ati beek nama baay'ee barbaadamu naan jedhee adeemsa keenya itti fufne. Baay'ee deemneen booda galma walgahii namni baay'een keessatti walitti qabame bira geenye. Atoo gadi gara galmichaatti gadi seennu keessa galmichaati gara keessaa isa galchaa gara keessaa isa galchaa sagalee jedhu dhaga'e. Gara keessaa na galchaniin booda qofaa kiyya achitti na dhiisanii bahan. Galma kana keessatti waan arge dubbatiisaaf guddaa na rakkisa. Garuu haga dandeetti isiniif ibsiisaaf yaala. Galmichi baay'ee bareedaa akkasumas hojjaa isaatiin dheeraa ta'uu isaarra kan ka'e dhuma isaa fiixee isaa argiisaaf nama rakkisa. Garuu immoo gara gidduu isaatti siqeen booda dhuma isaa arguu danda'e. Dhuma hojjaa isaatti bakka itti ciincaa dhiyeessan yookaan masawwiyaa qaba. Achittis ji'aaf urjiileen ifa aduutiin marfamanii arge. Achiinis tasumaa nama uffata bareedaa baay'ee adii kan ta'e kan uffate zufaana isaarra taa'eeruun arge. Innillee kottu naan jedhe. Gara isaa deemuu gaafa jalqabu ifa isaarraa kan ka'e deemuu hin dandeenye. Akkuma tarkaanfii tokko gara bakka inni jirutti tarkaanfadheen kufuu jalqabe. Irra deebi'ee dhaabadhee ammas duratti deemuu yaale. Haa ta'u malee ammas kufe. Achiin akkuma tasaa jiinni bakka inni jiru sanii kaatee bakka an jirutti naannoo gubbaa manaatti dhaabatte. Achiin booda harki lamaan ji'a sana keessaa bahanee akka uffata namarraa baasanutti foon kiyya dullacha yookaan dulloomaa anarraa baasanee gara cinaatti qolaansanee gatan. Sana booda an of danda'ee dhaabadhe. Jiinnis gara bakka ishee duraatti deebite. Kan addee kabajaa zufaana isaarra taa'ee jirullee ammas irra deebi'uun kottu naan jedhe. Qulqullummaa hafuuraa. Tarkaanfii muraasa an gara isaa deemeen booda inni nuu bakka teessoo kabajaa zufaana isaarraa ka'ee gara kiyya deemaa dhufe. Achiin miila kiyya lamaanuu narraa buqqisee waan qulqullaa'aa hin ta'in keessaa jigseen duuba bakkatti deebisee karoorse. Harka kiyyallee akkasuma godhee deebisee bakkatti karoorse bakka isaanitti deebise. Wanni inni na keessaa jigse sun waan mootittiin dukkanaa xarafuwaan igisti keessa kiyyatti awwaalte ture. Anillee keessa kiyyatti isii namni kun eenyu waan keessa kiyyatti awwaalamee jiru kanas akkamiin arguu danda'e jedheef gaafadhee baaseffadhee diniqeeffadhe. Achiin gara bakka isaatti deebi'ee amma kottu naan jedhe. Anis yoo deemuu jalqabu wanni akka golgaa yookaan qirfiitii waa'ee ilaaf qaama kiyya hundarraa arca'uu jalqaban. Haa ta'u malee osoo bakka ciincaa itti dhiyeessan bakka masawwiyaa sana osoo hin ga'in wantootni narraa harcan kunniin hin dhaabatan. Innis garam deemta naan jedhe. Anis deebisee hiriyaa kiyya gaafatiisaaf gara magaalaa Ontoobiyaatti deemisa jira jedheen. Innis kottu haala kee hundumaa sitti hima naan jedhe. Anis waan kana hundumaa gaafa argu dhuguma namni kun hoggantoota kiyya hundumaa Luusifarillee hin caala jedhee yaade. Nama tokko natti agarsiiseen booda waan an keessa kiyyatti qabadhee jiru akka natti agarsiisu itti hime. Namni inni natti akeeke kunis gara kutaa tokkootti na geessee waan gabatee gurraacha yookaan bilaakboordii fakkaatu tokko na duratti bane.
yoos oso halina tole brabade guddo jaladde malif jennan wonni ni gabate gurra charratti natti muddise huntinu karora sila an waldaa kiristaanaa ratto jettisa bafadde ture ture namichis kan hulduma natti muddise nduba gara zufanaatti nadebise kan zufana ratte erulle achirra kae harka kiyya naqabate waan tokko tokko natti mullisu jalqabe adodeem nus akkasnaan jedhe ani akka ati fayyituuf malee akka ati duutuuf hin barbaadu akka ati badduuf hin barbaadu kun siif carraadhumaati yoo cubbuu keeti hundumaa arara galtee araaraan gara kiyya deebite malee hin duuta amma kootu warra anatti amananii fayyanee fi anatti amanuu didatanii badan bakka jireenya isaanii sitti mul'isa naan jedhe yoo inni kana natti dubbatu amma inni Yesus Kristos akka ta'e beeke mul'ata afuuraa kan addaa gara kutaa wayii waliin seenneen booda waan akka golgaa yookaan magarajaa wayii bane achi keessaas addunyaa guutuu arge namootaaf waan namootni hojjetan hundumaa arge kan dhugeeffataniif akkasumas kan hin dhugeeffatin waan isaan hojjetan arge achiin gara kutaa biraatti deemne ammas golgaa yookaan magarajaa bane as keessaa immoo waan baay'ee nama gaddisiisu arge namootni sansalataan hidhamaniiran warri kun farisaawiyoota naan jedhe farisaawiyoota jechuun warra humna waaqaa mormatan warra gubbaa qofaan nama waaqaa fakkaatan garuu hujiin isaanii kan waaqa gammachiisu kan hin turre warra fakkeessee falakkeessee jiraatu namootni kunniin gadda cimaa keessa jiran innis warri kun haaluma kanaan haga gaafa guyyaa murtee dhumaa turan naan jedhe gara kutaa sadaffaattis ceene golgaa yookaan magarajaas bane asitti immoo waan addaa kan baay'ee nama gammachiisu namootni uffata adii baay'ee bareedaa kan ture uffatanii isaanii gammadaa burraaqanuun arge yoos akkas jedhee isa gaafadhe warri kun eenyufaadha isaan jedheen innis deebisee warri kun warra anatti dhugeeffatanii fayyane aga guyyaa murta'eetti akkas gammadaa burraaqaa badhaasa isaanii eegatu naan jedhe. Jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaa dhugaa obbo Emmanuel Amos isiniif dhiyeessine kanarraa waan guddaa akka barattan womaa shakkii hin qabnu sagantaa keenya guyyaadhaallee kanumaan fixanna. Kana booda maaltu ta'a laata? Kutaa kanatti aanee jiru sagantaa keenya dhufurratti qabannee isiniif dhiyaanna osoo addaan hin kutin namoota biraas affeerraati waliin nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna.